gadaabin sa guddattuu horaa gudeeda hundeessaa boonsaa kan dhiiga isaa dacheen dhugdee saree nyaatte foonsaa guddisa uumaa durii isan qabne turii kan safuun guddatee hundumaa kabajee kan cabsee hin beeknee waan rabbiin ajajee sitti hinaafanii cimna keetiinii foon kee nyaatte kaa dhalli saree sunii kan galees nyaatee lubbuu kee qalatee qiyyee tufaamnaa qubsuma tuulamaa irra sijjeesanii arras nu gungumaa qacalee kichuutti kutan kan daguun nurkaa kutan.